Jirra jirtuu daawwattootaa fi kabajamtoota jaalatamtoota OIB akkam nagaa fayyaa keessanii isiniin jecha oduu qabannee isiniif dhiyaanneeti jirra. Oduu irraa tanaa wajjin andarartuu shaamiti. Obbo Baqqalaa Garbaa fi Obbo Jawaar Mahmadii fi kanneen biroo wiixata dabre mana murtiitti dhiyaatanii himannaan irratti hundaa'ee ture. Guyyaa irraa mana murtii olaanaa federaalatti dhiyaatanii jiran. Manni murtii himatamtoota irratti dhiyaatee dubbisuu fi sarratti beellamuun isaanii yaadatama. Himatama irratti dhiyaateenis yaada isaanii tokko tokkoon irraa fuudheeti jira. Gabaasa dabalata kana kattantu simbraangeenya. Manni murtii federaalaa liidata Obbo Jawaar Mahmadii fi himatamtoota isaa waliin jiran akka mana hidhaa idileetti dabarfaman murteesseeti jira. Guyyoota muraasaan dura abbaan alangaa federaalaa himata shororkeessummaatiin namoota 24 galmee Obbo Jawaar Mahmadii jalatti himachuu isaanii yaadatama. Himata kanaanis Obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee eedota Jawaar Mahmadii fi namoota kan biroo kanneen hooggantoota paartii morkattootaa ta'an dabalatanii hayyoota Oromoo biyya alaa jiran akkasumas miidiyaa OMN fi akkasumas gaazexeessota OMN Mallasaa Dirribsaa fi gulaalaa olaanaa miidiyaa Obbo Dajjanee Guutamaa keessatti kan argaman ta'uu dubbatan. Galmeen himatamtoota abbaan alangee yeroo dabre bene ilaaluuf manni murtii har'aatti beellamuun isaatis ni yaadatama. Manni murtii federaalaa liidatas dhaddacha irra ooleen sababa himatamtoonni hundi hin dhiyaatiniif himannaa kan utuu hin ilaalin beellama guyyaa biraatti dabarsee jira. Dhaddacha irraatiin himatamtoota biyya keessaa jiran keessaa Obbo Dajjanee Xaafaa dabalatee nama lama poolisiin beellama irratti waan hin dhiyeessiniif galmeen himatamtoota utuu hin ilaalamin hafuus sababa ta'eera. Dabalataanis himatamtoota abbaa alangaa federaalaa himate kana keessa 4 biyya keessa waan hin jirreef isaan gara biyyaa fiduuf yeroon naaf kenname xiqqaadha. Kanaaf dhaddacha irratti hin dhiyeessuu hin dandeenye jechuun poolisiin mana murtiitti deebisaa laatee jira. Haa ta'u malee galmeen himatamtoota irra dhaddacha irratti dhiyaatan qofatti adda baasuun manni murtii akka ilaalu poolisiin gaafatee ture. Yeroo abukaatoon himatamtoota galmee Obbo Dajjanee Xaafaa himatamuu kana jala waan jiraniif qoftiin hin ilaalamu jechuu yaada dhiyeessan. Galmeen utuu hin ilaalamin dhaddachatti akka goolabamu ta'ee jechuudhaan abukaatoon hidhamtoota siyaasaa Oromoo Dr. Tokkummaan Dhaabaa dubbatanii jiran. Galmee himatamtoota kana ilaaluu baatus dhimmoota muraasa manni murtii ilaale hanga yoonaa Obbo Shamshaddiin Xahaa yaalagaa hin argatin jiraachuu isaanii wal qabatee yaanni gamaa fi gamanaa dhaggeeffatameera. Itti dabaluunis gaafii bakka tursiifam shakkamtoota walii wal qabatee poolisiin dhiyeesse keessaa shakkamtoonni kana irratti himannaa waan banamee jiruuf mana hidhaa idileetti akka dabarfaman baanna jechuudhaan gaafii poolisiin gaafatee ture keessa abukaatoon hidhamtoota ammoo himanni banamuu jechuun yakkamaa ta'uu waan hin taaneef jarri kun ammaas bakkuma fayyummaan isaanii gaarii ta'e akka tursiifaman gaafatan jechuudhaan yaada isaanii dhiyeessan. Obbo Jawaar Mahmad garuu har'aas nuti hidhamtoota siyaasaa waan taaneef murtiin haqaa osoo hin taane murtii siyaasaatiin rakkamaa waan jirruuf yoo barbaaddan samii yookaan lafa jalatti nu hidhaa jechuudhaan dhaddacha irratti yaada isaa laatee jira. Obbo Liidatu Ayyaalootiif wabii qarshii 100,000 eegamuufis ilaa hanga ammaatti mana hidhaarraa gadi hin dhiifamne. Abukaatonni isaa keessaa tokko kan ta'e Abduu Jabbaar Huseen Kamisaa Adaama irratti murteessee hojiirra oolfamuu dhabuusaas ibseeti jira. Waan manni murtii nuun jedhu dhaggeeffachuufis murteessinee jirraa jechuun dubbatan Obbo Liidatuun maaliif akka hin gadhiifaminii fi dhaaba abukaatota isaanii waan dubbatan Reis Mahammad akka ta'antu isin biraan ga'a. Mirgi wabii 100,000 kan kabajameef namni siyaasaa Obbo Liidatu Ayyaaloo har'a ni bahu jedhamee eegamus poolisiin gaddisuuf hayyamaa hin taane jedhan abukaatoon isaanii Obbo Abdul Jabbaar Huseen. Poolisiin nu dubbisuufillee heeyyamamoo miti waajjira isaanii dhiisanii deeman namni nu dubbisne hin turre. Manni murtii Shawaa Bahaa Obbo Liidatu birrii 100,000 kaffalanii wabiidhaan akka bahan murteessee kan qajeelche poolisiin magaalaa Bishooftuu ture. Xalayaa sana qabannee hoggaa poolisii yeroo dubbisuutti nuti Liidatu hin hiine adaraadhaan kan nu bira turan kanaaf qaamni dhimmi kana hoogganu Adaamaa jira waan ta'eef achi deemaa gaafadhaa nuun jedhani. Eessa jennee yeroo gaafannuun waajjira abbaa alangaa Shawaa Bahaa nuun jedhanii jedhu. Waajjira Shawaa Bahaa deemnee yeroo gaafannu wanni akkana jedhamu hin jiru mana murtichaa malee murteessaa kabajuu kan qabu nuti dhimma kanarratti wanni jennu hin jiru jechuun nu dubbisanii jedhu. Deebinee dhufne ajaja qajeelchaa poolisii Bishooftuu kan ta'an Koomaandar Darajjee yeroo dubbifnu isaanis haala wal fakkaatuun Obbo Liidatu nuti hin hiine asitti adaraadhaan kan jiran kanaaf qaama dhimmi ilaallatu waliin dubbifnee sa'aatii 7:00 deebii isinii kenninaati deebi'aa nuun jedhan. Sa'aatii 7:00 hanga 11:00tti deebinus Koomaandar Darajjee ta'ee qondaaltonni biiroo tasuma argamuu hin dandeenye. Boodarra Koomaandar Obbo Liidatu qorataa turan argamnee dubbisuuf yaallus ani nan ilaallatu jedhanii nu dhiisanii deeman jedhu. Abukaatoowwan waliin dubbannee gara Finfinnee deebine. Boru Adaamaa irratti murtii hojiirra oolfamuu dhabuu isaa ibsinee waan manni murtii nuun jedhu dhagahuuf murteessineerra jedhan abukaatoowwan keessaa tokko kan ta'an Obbo Abdul Jabbaar Huseen. Oduu haaree yeroo ammaan tana nu dhaqqabe godina Harargee Bahaa aanaa
jaarsoo keessatti qeerroo fi qarreen Oromoo kanneen gaafa artisti Hacaaluu Hundeessaa ajjeefaman aanaa jaarsoo irraa qabamanii mana hidhaa keessatti murtee takkaan malee turan. Guyyaa har'aan tanaa mana hidhaa Harar jiru kan Gaashiree jedhamuun beekamu keessatti akka dabarfaman namni nuti achirraa dubbisne waayibbiitti himanii jira. Gabaasa dabalata kanaa Abdattuu Mahammad akka taantu simbiraan geessi. Godina Harargee Bahaa Oromiyaa aanaa jaarsoo keessatti qeerroo fi qarreen Oromiyaa kanneen gaafa artisti Hacaaluu Hundeessaa ajjeefaman aanaa jaarsoo magaalaa Allee irraa badii tokkoon malee waajjira poolisii magaalaa Ejersa Goorotti hidhamanii turan guyyaa har'aa Gaashiree Hararitti dabarsanii jiru. Namoonni gama mana hidhaa Hararitti dabarsanii jiraachuun namni nuti achirraa dubbifne OIB'tti himan. Namoonni guyyaa har'aa mana hidhaa Hararitti dabarfaman keessaa dhiira 17 fi dubartii 2 akka tahan maddeen keenya nuuf gabaasanii jiran. Guyyaa kaleessaa paartiileen Oromoo fi Amaaraa waliigaltee mallatteessan jedhamuudhaan ibsa ba'e irratti akka waan ABO fi KFO'n argamanitti maqaa dhaabottii kanaa balleessuun dhaabbachuu qabaa jechuun dubbatanii jiran. Ra'iis Mahammad gabaasa dabalata kanaa akka taantu simbiraan ge'a. Summa Oromoo fi KFO rakkinoota biyyattii keessatti addatti haala Oromiyaa fi naannoo Amaaraa keessatti KFO dabalatee paartiileen Oromoo kanneen biroo fi paartiileen Amaaraa akkasumas PP waliin ji'oota dura marii gaggeessuun ni yaadatama. Dhimmoota jajjaboo ajandaa siyaasaa paartiileen qabatanii deeman dhiittaa mirga namummaa, sukkanneessaa, keessummeessaa, ajjechaa fi hidhaa barattoota yuunivarsiitii akkasumas rakkinoota naannoo Amaaraa fi Oromiyaa irratti hidda jabeeffatuun lammiilee iraarsaa jiran akkaataa itti furan danda'amu irratti fuulleffate marichi. Haa ta'u ji'oota lamaan as ajjechaa Hacaaluu Hundeessaa booda haalota walxaxaa dhalatanii fi rakkinoota mudatan irratti marichi akka silaa yaadametti hanqachuurraa ABO fi KFO irraa qooda fudhachuu dhaban. Guyyaa har'aa paartiileen Oromoo fi Amaaraa waliigaltee mallatteessan jechuudhaan ibsa bahee irratti akka waan ABO'nii fi KFO'n argamanitti maqaa dhaabotaa kanneenii kaafamu agarre. Kun dogoggora sirreeffamuu qabu jedhu. Eegalli marii jiraatus ifa ta'us xumura waliigaltees ta'ee ibsi maricha irratti akka ABO fi KFO'n waliigalchi irratti hirmaatan fakkeeffamee bahee dhaabota keenya bakka hin bu'u jechuun ibsanii jiru. Kan maqaa ABO'tiin waltajjii har'aa irratti argames nama adeemsa sirna dhablummaa itti jirus gumiin sabaa ABO'tiin uggurri irra kaa'amee fi sochiin isaa bifa kamiitu ABO kan bakka hin buune ta'uu ABO'n kanuma waliin ibsa. Akkasumas ibsa guyyaa har'aa immoo KFO'n walgahii fulbaana 13 bara 2013 akka lakkoofsa Habashaatti maqaa Amaaraatiin gaggeeffame kan isa hin ilaallanne ta'uu waliigaltee mallatteeffames akka hin jirre ta'uusaa ibseeti jira. Kadiir Kidaaqoo yookiin Kadiir Abdoosh kan jedhamu dhalataa Oromoo yeroo ammaan tanaa dhukkubsatee mana yaalaa keessatti akka dararamaa jiru dubbatan. Artistiin kun qabeenya tokkollee hin qabu. Qabeenyi inni qabu uummata Oromooti. Wallaansa baqaqsanii yaaluu gargaarsa namoota tokko tokkootiin akka argatee fi yeroo ammaan tanaa namni isa to'achaa jiru akka hin jirree fi akka malee rakkina keessa akka jiru dubbateeti jira. Gabaasa dabalata kanaa ammallee akka taantu simbiraan geenya. Artistii Kadiir Kidaaqoo yookiin Kadiir Addiishoo kan jedhamu artistiin Oromoo kun akkana jechuun haasawa isaa kan jalqabe yoo ta'u ani qabeenya tokkollee kan itti yaalamu hin qabu. Qabeenyi ani qabu uummata Oromooti jechuudhaan dubbate. Reebicha yeroo adda addaa karaa mootummaatiin irra gahaa turerraa dhukkubsachuudhaan gargaarsa namoota tokko tokko godhaafii turaniin mana haakimaa Adaamaatti operaasyoona godhatee yeroo ammaan tanallee deebi'ee mana haakimaatti yaalamuudhaaf gargaarsa tokkollee waan hin qabneef jecha akka uummanni Oromoo isa gargaaran dhaamsasaa karaa OIB'tiin dabarfateeti jira. Ayyee galatoomii obboleettii qaalii anis Kadiir Addiishoon jedhama. Qormaa kana jechuun sarjarii amma dura uummanni hamaan sokkatee operaasyoon godhamee jira. Haa jechuun uummanni Oromoo kaayyoon itti daa'amee sun qabsoo uummata Oromoo kana filimensuudhaafi aadaa nuti amma sarjarii ta'eetiin ciisu jira. Haala kana uummanni Oromoo waan dandeessaniin artistoota Oromoo ana qofaa miti artistoota Oromoo qabsoo Oromoo kan jajjabeessii qaqqabsanii isiniin jaara. Hayyee ati amma yaala argachaa jirta haalli fayyaa keetii too maalirra jirame? Amma yaalamuma jira kamiin jiru Adaamaadhaan jira. Hospitaalatti baalamaan qaba ammaas deddeebi'u jira. Hospitaala deddeebi'ee yaalamu jira. Nama tuutula irra deddeebi'ee odeeffannoo na gaafatu hin argine. Nama tokkoof lama qofaan bilbilee na gaafatu jira. Hayyee mana haakimaatti yeroo deddeebitu kana baasii nati eenyu si gargaaraa jira haalli kunoomee maal fakkaata? Amma dura Oromoo keenya alaatii isaanii akka operaasyoon ta'u na gargaaraa tureeti. Amma garuu
namni zaat ana kayyatti namni ta'u bilbilaan nagaafatu hin jiru amma torbaan kana keessa keessaa. Naayyaa akka dhaamsaatti dhimma fayyaa keetii irratti yaalamuudhaaf baasii akkasii barbaachisu dubbattee jirtaa gama naannoo dhaamsaa kee dubbadhu. Egaa akkaan yaalamu ammas waajjuu Jibriil na keessa hin baane marrimaan keessaa itti nama hodhanii kanaaf waan danda'e uummanni Oromoodhaa akkana naadhaan jira. Naayyee tolee guddaa galatoomintis akka waa ibbitti deebinee kasee hordofnu ta'a. Shamarree Gaaddisee Baqqalaa tan jedhamtu akkuma nama kamuu jireenya isii jijjiiruuf biyya Beeruutitti jiraachaa kan turte guyyaa 10 oliif dhukkubsattee yaalagaa argachuu dhabuurraa halkan edaa walakkaa lubbuun isii akka dabre namni nuti achirraa dubbisne waa ibbitti himanii jira. Shamarreen tun erga duutee boodaas gara biyyaa akka hin deebifaminii fi maatiin isii kan biyya jiranillee rakkoo hamaa keessa akka jiran dubbatan. Gabaasa dabalata kana akka taantu simbiraan geenya. Gaaddisee Baqqalaa jedhamti godina Shawaa Lixaa aanaa Jalduu Araddaa Shukuteetti kan dhalattee guddatte yoo ta'u Gaaddiseen akkuma nama kamuuttuu jirii isii jijjiiruuf jecha biyya isii irraa baatee waggaa 3 oliif erga Beeruutiin jiraatteen booda dhibee TV'tiin qabamtee akka dhukkubsachaa turte dubbatti hiriyyaan isii ta'isii waliin turte tun. Mana yaalaa deemuufis hayyama nama isii hojjechiisu waan dhabdeef akka rakkataa turtellee akka itti himaa turte dubbatti. Gaaddisee nyaataa fi dhugaatii dadhabdee erga kufteen boodatti qaalittiin isii hojjechiistu fuutee mana yaalaa geessitee biraa galte. Erga mana yaalaa keessattis torbaan 3 oliif dhukkubsattee lubbuun isii guyyaa dheengaddaa galgala akka dabre dubbatti. Erga duuteen boodallee haala isiin reefkisii akka biyyatti hin deebi'amin dubbatamaa jira. Mee guutumaan guututti dhimma isiitti irratti akka yaadannu kan itti finsiif dawwale. Galatoomaa saniin jedhaa dursa mucayyoo kanaan Gaaddisee kan wal barree silkiidhaan wal barree malee qaamaan wal hin beeknu. Itti fufeeyyee. Anis ayyee isheen kan jiraattus Beerut keessaanis kan jiraattu Beerut dhagahu magaala isheen kan jiraattu magaala ishee keessaa ani isheen magaala Beerut keessaa kan jiraattu Libaanoo keessaa kana warraa fageenya qabna yoo silkiidhaan yeroo baay'ee isheenis biiziidha yeroo akkas guyyaa tokko dabarree sagalee waliif ergaa turre. Kana otuma wajjin guyyaa tokko haasofnutti yeroo ji'a darbee keessa baay'ee dadhabdee gaddoo maal taate jennaani seenaa koo dadhabeen jira na dadhabeeti maal taate jennaani miidhamsa qabdii baay'inaa hojii baay'ee hojjetti miidhamsa qoonqoos nyaata egaa xiqqoo biyyi kun rakkina godhattee jirti rakkina nyaatas godhattee jirti. Siin dhagaatti. Eeyyee gaddoo koo mana jijjiirii wayii mana jijjiirii egaa xumurtee jirti waggaa 2 moo isaaniin galtu jedhanii waggaa 3 malee waggaa 2tti hin galtu jedhanii gaddoo koo kottu galneenaa lakkii galoonii naaf hin danda'amu jedhanii nan uwwanni jette achini yeroo darbee tokko na dhukkuba naan jettee baay'ee dadhabdee sagaleen kee gaddoo koo sagaleen kee gadi bu'ee ishii mana yaalaa deemee jennaanii mana yaalaa har'a bor naan jetti mana yaalaa nageessu deddeemaan koo naan jette. Amma naannoo torbaan 3 akkas ture silkiin ishee naaf hojjechuu didee naa bahuu didee jennaanii asii kan koo gaafadhee jennaanii deemtee ilaaluu siif hin danda'amu sababni isaa koronaa waan jiruuf deemtee gaafachuu hin danda'amu yoo baate garuu natti hin deebitu baatee haftaa naan jette. Itti fufi. Amma jira ijoollota gisee bilbileen gaafadhu isheen hospitaala galtee jirti. Hospitaala galtee yaalii argatte sun egaa yaalii mana yaalaa galti malee madam ishee faana hin galle mana yaalaa gashanii mana yaalaatti gatanii deebi'anii namni deemee gaafatu hin jiru ijoollonni ollaa gisee ilaalan karaa duubaan ilaalu malee keessa galchuun dooftariin keessa galchanii hin dhowwanii sababni isaa koronaadha waan ta'eef keessa galchuu dhowwanii mucayyoon nyaatarraa kan kee rakkinaan bakka wal'aansa mana yaalaa keessatti wal'aansa hin arganne. Bakka kalee engadda kaleessatti barii engadda galgala naannoo sa'aatii 6tti lubbuu ishee boqote. Ganama sa'aatii 2 irratti naaf bilbilanii ganama sa'a 2tti naaf bilbilanii akkas Gaaddiseen dadhabdee jirti jennaan yoo ibsachuu hin dandeenye yerichaaf baay'ee natti dhaga'ame waan godhuun dhabee boo'ee anis egaa baay'ee galuuf baatee hin galtu naan jettee sababni isaan baay'ee galuu waan hin dandeenyeef yoon ba'e bakka buluu waan hin qabneef barchisuma taa'ee gadda koo geggeesseen
Jimbo da mal furmani mal way jajabnani sheni ani bring qabu birri tingashun qabu ani demi himbasi ga fadira himbasin wayin isni wayin no ba himbasi wayin hafatani fatu banani mo ati owali jennan ishena ma ani birrin qabu hingashun no wala dajiti madamse amma samna kana da amma jolo ta kisiya kuma da dawala gise gafa chanjuru nano birri kuma to kofi ibala marganne jira ina simo sabo misa dollar wani hin sirri ga umti dollar juru tiketi ni mo dollar amma jito hindan da amma kana masir ganya da kama birrin kani ta sawo me juru ma kali saka mafti kamne juru nano birri kuma to kofi ibala ma kufada amma sirra ganya kamu tayo na amma suma jirti kama hospitala kisa yu kafanamte injurtu amma matti yaw suma jirti kana amale jolle namni kisa gale hinjuru dum tu duba lale de ba male animo kaman deme demne sai manam batu nan jirti kanimo kaman de mali duba ilala mali namni kisa gale argiru hinjuru tayo kana kalisa galgala kana Hayyeni akka dhaamsaatti waan dhaammattoo qabaatte akka dhaamsaatti waan dhaammattoo qabaatte uummata Oromootiif dhaamsa kee dabarfadhu. Ani uummata Oromootiif baay'ee kanan galateeffadhu uummata Oromoo baay'ee kanan jaalladhu kaleessa galgala amma dubbadhee kaleessa galgala kanan dubbadhee jechumatti kan sagalee koo amma kana hundunaa daddabarsee baay'een galateeffadha uummata onnee korra kanan jaalladhu ammallee naaf jiraadha nu bira ambasii nu bira dhaabbadhaa jenna ammas ijoollonni keenya baay'een isaanii ammas kan rakkatan jiru kan du'an qofaa otoo hin ta'in kan du'aa fi jiraan isaanii kan hin beekamne mammaattuu jiru. Galatoomaa isin jedha baay'ee saabbachuuf natti ulfaata baay'ee sana galateeffadha. Hayyee galatoomti saala isin keessa jirtan akka waayibbiitti deebinee kan isin hubannu ta'a. Tole galatoomaa. Oolmaa dhaddacharraatiin obbo Dajanee Xaafaa fi himatamtoota biraa lammaffaaf dhaddacha hin argamne kanaaf gaafii abukaatoota himatamtoota deebisuuf beellamni yeroo biraatti dabree jira. Baay'ee galatoomaa. Har'a Jawahar Mohammad jalatti kan himatamanii namoonni 18 dhiyaatanii turanii kanneen keessaa obbo Dajanee Xaafaa tokkodha. Obbo Dajanee Xaafaa jalatti dargaggoon Mastiwarri Tamaam jedhamutu ture. Kana dura manni murtii federaalaa sadarkaa jalqabaa wabii qarshii 10,000 eegee fi kanaan illee hiikuu dhiisanii mana murtii olaanaa kan federaalaatti oliyyata fudhatanii himannaa seera mootummaa diiguu fi mootummaa humnaan kuffisuu jedhu himatanii turanii. Kanumaan guyyaa roobii torban kaleessaa kana bakka duraa itti hidhamee jiru naannoo Inqulaal Faabirikaatti kan argamu mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa lakkoofsa tokko jedhamee kan beekamu keessaa fuudhanii baasanii gara mana sirreessaatti geessan jedhamee ture. Egaa gaafa sanaatii akka paartiittis hooggantoonni KFOs gaafataa turanii akkasumas abukaattoon deemee gaafataa ture maatiinis deemanii gaafataa turanii aga ammaatti odeeffannoo jiruun obbo Dajanee dubbisuu hin dandeenye achi keessa jiraachuu isaaniis wanti beekamaan hin jiru. Akkasumas egaa dhaddacha har'aa irratti abukaattonni dhiyaatanii waa'ee obbo Dajanee gaafatanii turanii obbo Dajaneen kana dura himannaan irratti banameetu jira. Harka seeraa jiru akkamittiin poolisiin har'a dhiyeessuu dadhabe jennaan manni murtii achirratti deebii gahaa kenniin beellama itti aanutti akka dhiyaatan obbo Dajanee Xaafaas dargaggoon Mastiwaardi jedhamus beellama itti aanutti akka dhiyeeffaman jedhaniitu ajaja kennanii. Egaa akkuma beekamu himannaan isaanii inni duraa mootummaa humnaan diiguu akkasumas reenfaa humnaan deebisuu waan jedhu wayii kan of keessatti qabatu ture. Amma immoo himannaan sun addaan citee shororkeessummaadhaan galmee obbo Jawahar Mohammad fa'aa jalatti nama himataman keessaa tokkodha. Kanumaan egaa himannaan sun akka gargar citu murtaa'ee beellama itti aanutti ajajaan akka dhufan ajajni bahe. Kanumaan abukaattoon jaraa keessaa namni tokko akkasuma kan obbo Dajaneetti dhiyeenyaan kan hordofu obbo Dajanee Fiqaaduu namni jedhamu har'a gara mana sirreessaa Qaallittii fi Qiliixoo deemee barbaadaa olee argachuu hin dandeenye kaleessas dhaqee tachooleetu dhabeetu deebi'ee maatiin baay'ee haala yaaddoo fi yaaddessaa keessa jiru. Amma guyyaa 8ffaa isaati har'a maatiidhaan waliin agarree uffanni hin galuu fi
bakka inni jiru hin beekamu nyaanni illee kennamaatii hin jiru haala akkanaa keessa jiru akka paartiittis immoo akka kafaa'ootti bakka barbaachisu hundatti illee iyyanni galfatamee amma ammaatti wanti jedhamee jiru bakka kana jiru jedhamees gadi qabanii dubbachuudhaaf wanti qabatamaan hin jiru. Tole galatoome yaada nu laatteef baay'ee ulfaadhu dhumarratti carraan sii laadha haala amma deemaa jiru wajjin wal qabsiistee uummata Oromootiif akka dhaamsatti yookaan qaama mootummaatii fi uummata Oromootiifis dhaamsii qabattu yoo jiraate asumaan ergaa kee dabarfadhu. Dhaamsi qabnu gaanii hojjetaa waajjira kafaa'oo muummichaati kan olaanaa sana jechuudha akka kafaa'oottidha ani kan hin dubbadhu akka kafaa'ootti kana dura yeroo mootummaan filannoo dheeressuudhaaf propozaala adda addaa dhiyeeffatee ture kafaa'oonis akka paartiitti yaadasaa dhiyeesseetu ture yaadasaa mootummaan kanuma dhuunfaasaa qabatee deemuu waan barbaaduuf yaada akka paartiitti dhiyeessine fudhachuu hin dandeenye. Akka dhuunfaattis immoo warri amma manadhaa jiran hooggantoonni kafaa'oo akka obbo Baqqalee Garbaa, obbo Dajanee Xaafaa akkasumas Jawaar Mohammad fa'aa gaagama siyaasaa biyya kana mudatee furuu qabna jedhanii miidiyaa irratti illee akka dhuunfaatti yaada isaanii kennaa turanii obbo Dajaneenis immoo ogeessa seeraatii ogummaa seeraatti fayyadamee biyya kana gaaga'ama siyaasaa fi gaaga'ama heera mootummaa jalaa baraaruudhaaf jedhanii filannoo adda addaa mootummaadhaaf dhiyeessaadha turanii. Amma immoo mootummaan filannoo nan gaggeessa jedheetu jira. Yeroo isaatii barbaadu nan gaggeessa jedheetu jira. Yeroo barbaadu immoo hin gaggeessu jedheetu jira. Kanaafuu akka kafaa'oottis haa ta'u akka dhuunfaa kootiitti mootummaan ammas heera mootummaarra waan qabatamaa waan hin jirreef yeroo barbaadu qofa filannoo nan gaggeessa jechuun kun rakkoo biyya kanaa furuu waan hin dandeenyeef koronaa akka siyaasaatti fayyadamuu dhiisanii kana hoogganaan paartii keenyaa Piroofeesar Mararaa yeroo hunda dubbatu waliigaltee biyyaalessaa isa jedhan sanatti yoo dhufan malee baay'ee rakkisaa ta'a. Maaliif biyyi kun baay'ee rakkoo guddaa keessa galeetu jira. Amma yoo ilaalte akka kafaa'ootti hooggantoonni siyaasa kafaa'oo koreen kafaa'oo aanaarraa kaasee aga sadarkaa biyyaa fi sadarkaa naannootti jiran mana hidhaa jiru. Kafaa'oon filannoo dhufu keessatti hirmaachuudhaaf dorgomtoota dhiyeeffachuu UECT taajjabdoota yeroo filannoo korojoo eegan illee dhiyeeffachuu hin danda'u. Hundinuu mana hidhaatti guurameetu jira waan ta'eef ittaanaan paartii mana hidhaa jira, barreessaan paartii mana hidhaa jira, manneen gara gadii yookaan waajjiraalee gara gadii yoo fudhatte waajjirri banaan tokkittiin hin jiru humnaan cufamee akka waliigalaattis akka uummata Oromoottis uummanni Oromoo sodaa guddaa keessa jira, reebicha guddaa keessa jira, har'allee hidhaan raawwataadha jira. Guyyaa lama dura nama Lalisaa Luuccee jedhamu magaalaa Sabbataatii qabanii hidhanii miseensa koree hooggansa kafaa'oo magaalaa Sabbataatii bakka hundumattuu hidhaan deemaa jira waan ta'eef ani mootummaan ammas dhaabbatee ilaalee waliigaltee biyyoolessaa isa jedhu keessa seenuu qaba. Uummanni Oromoos immoo ijaarsa isaa jabeeffatee saba ijaaramee iddoo guddaa gahuu danda'a waan ta'eef sabni sirna hin qabne eessayyuu gahuu hin danda'u waan ta'eef mootummaa jiskitee kaatee ammas deebitee ormatti kennitaa kana duras dogoggorri baay'een uumameera waan ta'eef uummanni Oromoo paartii isaa jabeeffachuu hooggantoota isaa dhaggeeffachuu qindoominaan ijaaramee waan baheef galmaan gaachuu qaban jedha. Mootummaan immoo akkuma jedhame warra bosonaas waamee warra hidhaa jirus waamee rakkoo biyya kanaa furuu qaba. Yoo kana ta'uu baate biyyattiin gara rakkootti deemti jedhanii yaadna. Tole irra deebi'ee galatoom ulfaadhuun sinjaa yeroo biraatis kan walitti deebinu ta'a yaada keetiif baay'ee ulfaadhu. Toleegaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya oduu narraaf qabannee isiniif dhiyaanne asumarratti kan goolabamu ta'a hanga oduu biraatiin walitti deebinutti nagaan nuuf tura.